Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota hunda keessanuu bakkuma jirtanitti salaamanni keenya isin irratti haa roobu isiniin jecha, insha Allahu ta'ala. Arraan tana xiqqisho waa'ee Ramadaana irraa hin dubbachuufadha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra Ramadaana kana gahee irraa fayyadamee irraa milkaahu nu haa taasisu. Ramadaanni madrasaa imaanaati. Ramadaanni madrasaa ihsaanaati. Madrasaan fakkeenyaaf hoggaan madrasaa jedhu, madrasaa fi barattootaa fi barsiisaan hoggaa walitti dhufan maal walitti je'aman? Barnoota. Madrasaa qoftiin barnoota namaaf hin taatu yoo barsiisaan keessan jiran. Madrasaa qoftiin barnoota hin taatu yoo barattoonni keessa hin jiran. Baatiin Ramadaan, Ramadaan jechi jedhamu kun baatii madrasaa akhlaaqa keessa baratan. Eenyu barsiisaan madrasaa kana keessatti dhufee nama barsiisu hoolaata? Barsiisaan madrasaa kana keessatti dhufee nama barsiisu sawmana. Barataan eenyu? Assaa'imuun, warra soomana kana soomanu. Allahu akbar. Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jedha? Kutiba alaykum yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warroowwan Rabbii isaanitti amane, yaa barattoota jechuu bar. Kutiba alaykum, isinirratti katabameeti jira, ay furida alaykum, dirqii isinirratti murtaawee jira jechuudha. Maali wanni isinirratti murtaawe kun? Assiyaamu, soomanuun. Takkaa baatiin siyaam jedhamtu hin jirtu, baatii Ramadaan jedhamtu jira malee. Bakka tanatti adda baafachuu qabna. Baatii Ramadaana tana keessa barsiisaa guddaan jiru assiyaam. Yaa ayyuhal ladhiina aamanuu, yaa barattoota baatii Ramadaan kana keessa jiru jechuudha karaa biraatiin. Yaa warroowwan Rabbii keessanitti amantan. Kutiba alaykum, isinirratti dirqama taatee jirti assiyaamu. Soomanuun baatii tam keessa ka dirqama taate? Baatii Ramadaanaa keessa. Ay kama kutiba ala alladhiina min qablikum, akkuma warra isin duraarrattuu dirqama taatetti. Laata dhiiroo, Allah subhaanahu wa ta'ala maaliif egaa kan dirqama godhe waan tana? Baatiilee biraa baatii 11tu jira. Baatii 11n tana Rabbi subhaanahu wa ta'ala dirqama namarratti hin goone. Yoo atumman jaalattee jaalalaan sunnaa godhattee Rabbittiin dhihaachuuf goote malee. Allahu akbar. Kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum, ay maaliif? La'allakum tattaquun. Ramadaan hiya madrasatu taqwa. Wallaahi madrasaa iimaanaati baatiin Ramadaan. Wallaahi madrasaa ihsaanaati baatiin Ramadaan. Hunaaka duba obboleeyyan, asitti waan adda baafnutu jira. La'allakum tattaquun, akka isin taqwaa irraa waraabbattaniif jecha. Mee bakka tana qaceellootti gallaali. Ergamaan Allaha, wayaquulu الرسول العظيم صلى الله عليه وسلم، ergamaan keenya kabajamaan akkana ja'a: Man lam yadac, namni hin dhiisin, qawla zuuri, jecha fokkotaa fi walcamali bihi, isa sanitti dalagu. Man lam yadac, namni hin dhiisin, qawla zuuri walcamali bihi, jecha fokkotaa fi jecha fokkotaa sanitti dalaguu namni hin dhiisin, falaysa lillaahi haajatun, Rabbi haajata akka isatti hin qabu ja'a, an yadaca طعaamahu wa sharaabahu. Rawaahu al-Bukhaari. Hadiisa kana Bukhaariitu odeeyse. Wanni ati gartu waan ajaa'iba takkaan si hima. Yeroo baatiin Ramadaanaa as seente, maqaa caluu nu dhageeffadhu, yeroo baatiin Ramadaan akkanatti miila as naqachuu deemtu, kaanis way sitti ergaa, maarree maarree yoon si godhe dhiifama naa godhi, maarree maarree yoon si godhe dhiifama naa godhi. Akka waan baatii Ramadaan tana shawwatu jirruun na fakkaata. Hay, namni hoggaa madrasaa takka seene waan takka irraa barata. Waan irraa baratu kana itti hojjata. Maal agarta? Hagama duubaatiin hoggaa Ramadaanni qoftiin seenuu deemu dhiifama si gaafatu. Ammas waan takkaa jira. An sagalee takka tanatti erganii jira. Sagalee san, by the way, hedduun jaaladhe. Abdulatiif obboleessa kiyyaa, mucaa gaarii, mucaa bareedaatu waraabee, sagaleen san hedduu gartee namatti dhagahamti. Nin jaaladhe waan inni waraabe kana. Duba sagalee tana a lot of people, nama hedduutu natti erge. Namni hedduun sagalee tana natti erge, waan itti shawwadameetu jira. Maali wanni itti shawwadame yoo kanaan jettu taate? Bakka tanatti sagalee tana hoggaaniif natti ergan, an sagalee Abdulatiif hin dhagaha. Abdulatiif yoonii fi amma dura gartee akkuma naan je'e sanitti, osoon beekuus osoon hin beeynees si miidhuun mala, yaa obboleessa kiyyaan dhiifama sii godhe, dhiifama na Abdulatiif dhiifama sii godhe, obboleessa kiyya. Atis akkasumatti dhiifama naa godhi. Ammoo namootan biraa ka sagalee san natti ergan, Abdulatiif irraa bakka bu'anii natti ergammoo isaanirraa bakka bu'anii natti erganii aronno'an, an sagalee Abdulatiif hin arga. Rabbiin guyyaa boroo immoo waadix ifa baasee wanni si gaafatu, ati dhiifama gaafattee, no, an sagalee Abdulatiifin itti erge. Ati Abdulatiif eenyurraa dhageesse? Abdulatiif irraa hin dhage. Abdulatiifiif dhiifama gootee, dhiifama godhe. Abdulatiif gargaaruu keessaniif. Abdulatiif soomana kana qulqullaa'ee soomana jechuudha. Rabbiin hundaa warra qulqullaa'ee soomana nu haa godhu. Jecha namaatii fi hama namaatii fi hundarraa qulqullaa'ee soomana jechuudha. Achumaanuu Naayif Tube qabaa Abdulatiif jechuun, Naayif Tube yuutuubni isaa, yuutuuba kana seentanii subscribe godhuun dagatina. من لم يدع, namni hin dhiisin, قول الزور والعمل به, jecha fokkotaa fi itti dalaguu, فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه. Nyaataa fi dhugaatii kee hin dhiisin, abbaa kiyya, nyaadhu yoonii fi jecha fokkotaa hin dhiifne, yoo nama hamachuu hin dhiifne. Ammallee baatiin Ramadaan baatii keessatti taqwaa fudhatan. Yoo baatii tana keessatti taqwaa hin fudhatin, wallaahi taqwaan harkattu mana, wallaahi rabbi ittiin kakadha. Taqwaan harkattu. Duba gabrootan rabbii, Allah subhaanahu wa ta'ala wanni baatii Ramadaanaa tana fideef akka nuti keessa beeloynee keessa dheebonne. Nuti beelaa'uun, nuti dheebochuun rabbiif homaan gootu. Walaakin leenjii obsa itti barruufi rabbi subhaanahu wa ta'ala kan nuu fide. Ammaas dhukkuba qaama keenya keessa jiru akka rabbi nurraa dhabamsiisuuf jecha nuu fide jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra baatee tanarraa fayyadamu nu haa taasisu. Dubbo. Ammallee gartee وإن من أعظم القيم والأخلاق التي نتعلم من هذا الشهر, jabeenyinii fi akhlaaqni guddaan nuti baatii tanarraa barannu akka isii madrasaa rabbaaniyyaa guddaa taate. Madrasatu rabbaaniyya madrasaa guddoodha duba, madrasaa akhlaaqaa, madrasaa sabrii, madrasaa iimaanaa, madrasaa ihsaanaati. Tanaaf وصف الله به الأنبياء, rabbi waa'ee sabrii tana hoggaa dubbatu anbiyaa wasfii itti dhee, والمرسلين والصالحين. فقال تعالى: فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. Sabbari akkuma ambiyoota irraahis warri gurguddaan san sabbaran sanitti sabbari. Sabrii akkasii san nu barsiisuuf dhufa. وقد أثنى الله على الصابرين وأهله. الله سبحانه وتعالى hedduu faaruu dhangalaase warra sabbaree fi ahlii sabrii qabdurratti. Maal jee? والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. الله خنا كنجو والصابرين warroowwan sabbare, في البأساء yeroo cinqii fi rakkoon isaanitti jabaatte, والضراء yeroo dhukkubni isaan, وحين البأس sanuu yeroo. Rakkoo keessatti gaafa dhukkubni isaan qabe warra sabbaree jechuudha. Ulaa'ika warri san alladiina sadaquu warroowwan dhugaa dhugoomse wa ulaa'ika humul muttaquun. Warra gartee dhugaan taqwaa harkate sani jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Taqwaa kana obboleessa kiyya obboleettii warra harkatu Rabbi nu haa godhu. Duba gaafa ramadaanni kun bahee ati akka waan ramadaana shawwatu jirtu, akka waan ramadaana kana gartee kabajaa hin taane isaaf kan nu jirtu, gaafa ramadaannichi bahee nama arrabsuu fi nama nyaachuu kee hin dhiiftu jechuudha. Baaxilee fi oduu fokkottuu wanni tanaa alaa hin hafne beeki billaahi aleyk. Tanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aala warra gartee of tiifatu nu haa taasisu obboleeyyan. Cubbaadu ramadaan hin tahina. Warra baatii ramadaan gabbaru hin taanu wallaahi. Yeroo ramadaanaatiif yeroo taanis takkuma tahe. Allah subhaanahu wa ta'aala maal jedha? Quraana isaa keessatti hoggaa dubbatu. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Aboo waan hojjettuu fi waan gootu hunda baatii ramadaan qofa keessaa miti. Salaataa fi sabriin gargaarsifadhu. Baatii ramadaanaa tana keessa salaata akka ati salaatul leeylii bartuuf jecha taraawiiha ja'anii tarbiyaa leenjii akka ati salaata kana bartuuf sii fidan. Akka gaafa baatiin ramadaan baatellee salaata kana ati qaama godhattuuf. Baatii tana guutuu hoggaa akkasi baraa dhufte booda irratti kurnan boodaa irratti akka ati witirii bartuuf sa'aa boodaatti ichi sii dabarsan. Subhaanallah meechi ilaale. Duuba obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Namni kana baatii ramadaan guutuu afaaniin soomanaa, jecha babbadaa irraa soomanee, jecha fokkotaa irraa soomanee hoggaa ramadaannichi dabre ol bahee bocolatti hoggaa deebi'e dubbiin tun naman jibbisiistu. Naman ajaa'ibsiiftu mee. Rabbi subhaanahu wa ta'aala warra gartee baatiin ramadaan madrasaa ajaa'ibaa taatuuf nu haa taasisu. Gorsuma amma nuti himuu jirru kanaa'u warra gartee sabrii gurguddoo qabu malee dhageeffachuu hin danda'an. Ni fiigan. Rabbi subhaanahu wa ta'aala maal jedhe? ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. ذرهم ديس يأكلوا هانياتني ويتمتعوا هاكنني يعني فسوف يعلمون. قنا بيخو تانجي رب سبحانه وتعالى. ألا أخبركم جي نبي كenya صلى الله عليه وسلم حديث أبا هريرة نديس. ألا أخبركم حسبومي إسنيف أديسو جي بما يمحو الله به الخطايا وان الله دلي تسرى اتلكم سي أديسو سنجا ويرفع به الدرجات تدرجات التسي الفود. الله مالو ما ياديرو واني بريدون ارقم ربي نوهيمو ديمتون نجي والافتو تكا إسباغ الوضوء وضوء هقاقو التلك التقولو لكت وضوء قولتشو على المكاره وكسرة الخطة ديمتشا أي إلى المساجد تركان فيه الدميس والأخرى مسجدا وانتظار الصلاة بعد الصلاة صلاة خي إيجودا صلاة توك إيجا صلاة بود صلاة خان إيجودا يادان هجمنا دفا. فذلك دوب إني أكخوني جيرجا من ربي صلى الله عليه وسلم. فذلكم أكخنات إسنيف الرباط. فذلكم الرباط فذلكم الرباط. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. رب سبحانه وتعالى ورقرتي اتلنقله نواتا سدبوب بليا. الله أكبر. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Innama almu'minuuna jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Innama almu'minuuna bar mu'mintoota jechuun alladhiina isaanowwan idhaa dhukira Allahu hoggaa Rabbi isaan biratti yaadatame wajilat quluubuhum qalbii isaaniitii sossoha. وإذا تليت هقاني في قرأمت قرآن ربي عليهم إسان الرتي آياته آيان ربي زادتهم إيمانا إيمان إسان إداتي وعلى ربهم يتوكلون ربي إسان الرتي إركة رقم ربي تأتي قافصهم منكم به إيمان قرآن نسيف دبلا موصومنا شودوا قها في قرآن باتي صومنا قف خيس قرات رب سبحانه وتعالى warra yeroo hunda if yaadatu nu haa taayisu obboleeyyan. Allah subhaanahu wa ta'ala baatii Ramadaan tana akka nuti waa irraa barannu, akka nuti waa keessatti leenjinuuf nuu fide malee akka nuti keessatti if shawwannuuf nuuf hin finnee qabe obboleessa kiyya. Gaafa Ramadaanni bee adeeroo asiichi deebitee ni jiraa miti. Aboo kana kiyyaan irraatti dhiise, aboo kana kiyyaa maarree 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 ni jiraa mi jecha bakka bocona takka. Hayi aaddii ebaluu ebaluu dhageessee bara awuuy ala duraa dhiisisa sammoo. Annama san duraan nama gaariin seekana laa yaa habiibi laa suuta ji'i qabbanaawi. Nama hamachuurraa qabbanaawi. Nama hamachuun faayidaa takka siif hin fiddu. Bu'aa takka siif hin fiddu. Goddaatii fi rakkoo fi cinqii malee. Wallaa jibbansa namaa malee. Gaafa namni nama bir namni si biratti dhufee nama hamate yoonii fi afaan keessa irraa dhoyte ergamaan Allah salawaatullahi wasalaamuhu alayhi admanu lahu aljanna. Wallahi jannataan isaaf beellama. Jannataa akka inni seenuun wanni isaaf taha jee damaanaa jechuun manguddummaan isaa dhaabbadhaa akka inni jannata seenu nama obboleessa isaa ka hamatamu jirurraa dhaabi boo hama nama namatin jee nama dhaabsisee jechuudha. Haatti aaruuf adhutti naarin Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra akkasii nu haa taasisu. Hoggaanii fi kaan gartee kaan hamatus kaan wajji hamachuu. Ammoo jecha akkanaa kana namarraa qabuu fi jecha akkanaa kana namarraa deebisuu fi ifiifis nama hafatu ofirraa fageessuuf wamaa yulaqqaaha jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wamaa yulaqqaaha illa alladhiina sabaruu. Warra sabbare malee jecha kana hin qunnaman. Akkamitti warra sabbare jechuun warra ebalu maal naan ja'aan isan dararin gaafa namni nama isa biratti amate dhaabi je'een yoon dhaabi je'een nan rifata jechuun isan dararin. Wamaa yulaqqaaha jechuun waa hin qunnamu illa alladhiina sabaru. Warroowwan xaa'aa Rabbii irratti sabbaran malee. Wamaa yulaqqaaha ammallee Rabbiin akkana ja'a waa ka qunnamu hin taane illaa dhuu hazzin cadiim. Nama qooda guddaa Rabbi biraa qabu malee. Nama qooda guddaa Rabbi biraa qabu jechuun nama gartee haasidummaan qalbii keessaa dhabamte jechuudha. Nama gartee histii fi bocolummaan qalbii keessaa dhabamte jechuudha. Yoo kun qalbii tee keessaa hin dhabamin if hin beeleysin. Akkuma ergamaan Rabbii jee man lam yadac qawla zuuri wal camali bihi falaysa lillaahi haajatan an yadaca xacaamahu wa sharaabahu. Hadiisa Bukhaarii odeessa keessatti haaja takka irraa hin qabu jee Rabbiin. Tanaafuu abbaa kiyya if hin beeleysin yoo waan kana hin dhiifne. Haqiiqatan wanni if beeleystuuf hin jiru jechuudha. Nyaadhu nyaata kee quufi. Gammadi qama ijimaa keetiis. Tanaaf ergamaan Allah salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi akkana ja'a. Hadiisa gartee ajaa'ibaa keessatti hoggaa dubbatu. Qaala Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam. Almu'minu mu'mina jechuun alladhii yukhaalitu nnaasa kan namatti makamuu jee wayasbiru calaa adhaahum kan rakkoo isaan irratti sabbaru. Muslima keessatti islaaqamtee almu'minu alladhii yukhaalitu nnaasa wayasbiru calaa adhaahum mu'minni gartee nama wajji walitti laaqamee azaa namaatiis sabbare rakkoo namaa. Araa kun sheekha shayxaana sheekha maarree siin jaan sabbare abba firra daake sabrii ta'e. Sabrii ta'e firra daakuun tun ergamaa Rabbiiti dubbataa dhageeffadhu gaasiifiin hima. A'zamu ajran ajrii guddoo qaba jee min almu'mini mu'minticha gartee alladhii laa yukhaalitu nnaasa kanamatti hin makamne. Kanamatti hin makamne maaliif jennaan aboona arrabsan waan akkana akkanaan godhanii arrabsan nama ju'uu kana katti hin makamne. Muslima nama makamee rakkoo isaanii sabbaru saniitu irra ajrii qabaa. Walaa yasbiru calaa adaahum. Azaa isaanii irratti hin sabbarre jechuudha. Rawaa Ibnu Maajaa, Ibnu Maajaatu odeesse hadiisni kun hadiisa ajaa'ibaati. Duuba namni namatti makamee rakkoo namaa sabbare. Italan an jammaa kana keessaa hunda qudhiisi jammaan kun akkana akkana nama hamata. Fakka akka waan gartee maleekaan waraqaa jannataa si kannite if godhuu takka. Laa, waraqaan jannataa si harkan seenne, waraqaa jannataa harkaan qabdu. Tanaafuu muslima muslimtoowwanitti makamee rakkoo isaanii sabbaru ta'e. Yoo kana ta'uu hin dandeenye, abbaa kiyya ofirraa dhayi, jalaa dhayi. Hay, jamaa sanii makamee akkana akkana ta'uu irra akkana kuti bira hin jirtu wanni akkasii. Tanaafuu muslimni cimaan ka ergamaan Allah nu hime muslima kana abbaa. Si galee? Ergamaa Rabbiitu salawaatullahi wasalaamuhu alayhi intala takkaatu du'e, ni duute. Leeylii salaatti. Soomanni kun ittiin qadaa'u, soomanni sunnaa ittiin qadaa'u. Mee dhagaye obboleettii tiyya. Dubbiin tun si fayyaddi, irraa guduunfadhu ilaa hanga guyyaa qiyaamatti. Ni gaafate. Aboo, isii tana ollaan isii nageerraa qabaayii jeen. La, bakki tun hin jirtu jennaan. Hoggaan akkana siin jedhu ollaa bitaa mirgaa keechi ilaalin, araba takka faranjii takka sin beekan ta'a. Nan ollaan kiyya nageenya irraa qaba. No! Ollaa kee jechuun zamana teeknooloojii keessa jirra, obboleettii tiyya, obboleessa kiyya. Ollaa kee jechuun nama tokkootutu footoo takka share godha. Ollaa keeti, Feesbuuka ollaa keetiiti. Dheyxee jalatti waan hin taane jetta. Dheyxee jalatti arraba darbatta. Dheyxee jalatti bocolatte jechuudha. Ollaan kee nagiya sirraan qabu jechuudha gizee kana. Feesbuuka walitti qabda takka nama feesbuuka ati walitti qabdaniin feesbuuka walitti qaba namni san. Rakkoo ta'e jalaa nagee hin baane. Ollaa ka miilaa qofa laalin ka gartee wal harka wal dhagayan. Namni feesbuuka ati itti qabdu saahibni saahiba keetii san ollaa keeti. Yoo inni nagee sirraan bahin kuti biraa, obboleettii tiyya, dhuga walii himna. Zamana kana namni qaamaan wal quban qabu onlaayinaan malee. Akkuma atu amma onlaayinarraan na laalu jirtu kanarratti. Tanaaf namni yoo waan badduu je'ees yoo dandeesse gorsuu, namni yoo waan toltuu je'e yoo dandeesse irraa fudhachuu, yoo hin dandeenye calliftee bira kutu. Haadha ahsan wallah. Wallahi tanaaf bareeda kunoo. Yoo hin dandeenye cal jettee bira kutu. Maaliif azaa isa gootee ifiis azaa gootaa jechuudha. Tanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra gartee kheyriin isaan ziyaartu nu haa taasisu. Warra gartee Ramadaana qofa afaan isaanii hidhatee eega Ramadaanni bahee bocolatu Rabbi nun taasisin. Warra gartee baatii Ramadaan tanarraa kheyrii fudhate Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa boruu kana jedhan. Salaamun alaykum. Salaamun alaykum bimaa sabartum. فنعم عقبى الدار. سلام عليكم بما صبرتم. Aboo, nagayni Rabbii isin irratti haa jiraatu waan sabbartaniif, waan toltutti nama ajajjaniif, waan arraba namarra sabbartaniif. Bimaa sabartum, waan Rabbii jecha nyaata dhiiftanii sabbartaniif. Bimaa sabartum, waan Rabbii jecha bishaan dhiiftanii sabbartaniif. Bimaa sabartum, waan Rabbii jecha gaarii irratti of qabuurra sabbartaniif. Bimaa sabartum, waan Rabbiif jecha toltutti nama ajaju irratti if sabbartanii if qabdaniif. Fani'ma cuqba daar. Wallahi teessoon tee waa toltee, teessoon tee waa bareeddee siin jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Allahumma callimnaa maa yanfacunaa وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وصلى اللهم على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى اللقاء.